gaafii kana nama afurii tuna kanaaf bakkuma takkaatti hundaa fi barumsa haa ta'u wanta beeku walitti qabee isinii qooduuf dhufee jira warri nu abbaa manaan fuunee ganaadha akka hin jirne shamarranii hundiyyuu yoo warra bultiin godhatee jiraatanillee isin fayyada gaafa bultii godhatanii gaafa ilmoo godhachuuf yaadaniif inshaala kanaaf nu dubartoota hunda kennaafi yuunee

గలతోమా గలతోమా గలన్నికేస్తాం గుద్దారా అక్కన మన ఫానతో రాసి నేంచారా Jalqaba dubartiin takka ulfa udaf yoka namo ilmu argatu udaf umri nisille murte dubartiin umri digdama hanga soddoma keessa sajirtu daddafte ulfa udaf tsara bareda qabdi uh, ilmu argatu udaf umri soddoma umri digdama rahaga soddoma dafte ulfo fti tsara qabdi ka umri jirtu Fa'uunuma dandeetti garuu akka umurii digdama haga soddoma san jidduu jirtutti daftee ariifattee dahun carraan isiin qabdu xiqqoo gadi bu'aadha. Kanaaf ulfaahudhaaf yookaan ilmoo argatuudhaaf umuriin dhungatuudhaaf umurii keenyatti illee dafnee haa fayyadamnu yeroo ijoollummaa dargagummaa kana keessa jirru haa sammanu sinin jedha. Lammaffa irratti wanti akka ilmoo nama hin godhu jedhamee

osoman mana yaalaa deemnee qorichi barbaachisaa ta'u fudhanne irraa yaalamiin akkanumaan kanurraa badu ta'e deemnee oflaaluu qabna jechuudha. sadaffarratti immoo kiniinii garagaraa yookaan yeroo dheeraadhaaf fudhannu ta'e fakkeenyaaf kiniinii akka nama dhukkuba dhiigaa faa yoo dhukkuba sukkaaraa faa qabanu yeroo dheeraadhaaf kiniinii kan fudhannu ta'e kiniiniin sunillee saayidfeektii isaa hormoonii keenya irratti rakkina fa'aa fiduu mala. sababa sanif akka ilmoon daftee nun qaban illee nu jalaa godhuun faan sammal illee yeroo hedduu irra deddeebine kiniini mataa dhukkubbii akka taayinoolii paraastimoolii kanneen amma amma akka mataa nu dhukkubuun yeroo dheeraadhaaf wal ta'ansine kiniini kana fayyadamnu ta'e kiniini sun illee keemikaala waan ta'eef saayid ifeektiin isaa hormooniin keenya akka jijjiiramu taasisa hormooniin keenya jijjiirame jechuun namoo akka laguun keenya nuuf hin sirroofne akka argamu. Waanti agarsiisaa agarsiisaa keessatti wal keessa deddeemu godha. Yoo lagu hin kenninu ofirra jiru ofirra jiru. Ammoo nuuf qabatu, nu jala xiqqaata jechuudha. Kanaafi wanta keemikaala akka kiniinii kanii yookaan dhibeedhaaf yoo ta'e rakkina hin qabu. Garuu ofii kennaa akkanumaan lafaa kaa'ane kiniini gosa garaagaraa dhukkubbii garaaf mataaf jennee faarmaasii dhahinee bibbitannee fudhannu kaniini iyyoo kusanne bareda da jechura afra farati amasi qoricha kusanna mati dafi jenne fayyadnu kana keessattu bakka kana faasirratti osoo faayidganne eebbalee waankiyyaa booda gaabbiirratti nama hambisa waan ta'eef qoricha qusannaa maatiidhaaf itti fayyadamnu kana osoo ilmoo takka hin dahin dura qorichummaa kama ta'e yoo haa ta'u qusannaa maatii kana soo fayyadamuu baannee bareedaadha yoo ka fayyadamnu ta'ellee yeroo takka caalaa yoo itti deddeebi'anii bareedaa miti dhiiga laguu keenan illee akka nama jalaa godhaa dabarsee faafidaa. yookaan yeroo hanqisaa akka hin sirroofne nama jalaa godha. Osoo ilmoo takka ayyuu hunda hin dura yooka itti deddeebinee fudhannu ta'ee ammoo hormaata keenya illee nu jalaa cufuun faan mala yoo akka ilmoonni arganneef hormaata keenya itti deddeebinee qoricha isaniin cufu nu ta'ee deebi'ee nu jalaa cufamuun faan mala waan ta'eef akka boodaarra gaabbii guddaarra hin dhaanneef osoo ilmoo takka illee itti fayyadaminaas ni jedha yookaan duratti fayyadamtaniillee yeroo takka caalaa ittiin deebiina of eeggadhaas ammas ilmoon nuuf qabatuudhaaf yookaan ulfaawuu danda'uudhaaf ulfinni qaama keenya sirrii ta'uu qaba jedhamee yaadama. Yeroo akkas jedhu ulfinni qaama keenna jechuun dubartii baay'ee likkii malee qal'oodha gadi bu'aa jechuudha. Ulfinni qaama gadi bu'aa ta'e carraan isiin ilmoo argatuudhaaf carraan isiin qabdu gadi bu'aa jedhamee yaadama. Sababni isaa yeroo isiin akkas qaamni isii furdataa deemutti yeroo isiin foon baay'ee dabalaa deemtuutti moorri qaamaa hormaata isii kana haguugeetii akka barbaadametti akka isiin wanta barbaaddu argatte ilmoo ittiin uumamne taasisa jedhamee yaadama. Kanaaf ilmoo argattuudhaaf ulfinni qaama isii jiddu galeessa ta'uu qaba. Jiddu galeessa akka kiiloo shantamaa gadi yoo buute ammoo kiiloon isii giddugalee irraa xiqqaata jedhamee yaadama kanaaf kiiloon isii shantamaa ol ta'uu qabdee dubartiin takka ilmoo argatuudhaaf jechuudha. ammasi ilmo argatu da fi cinqi bayisu disu da cinqi ka bayifnu ta e sammu ke kana ka cinqi no ka ma ke no ka cinqi no ta e horman ni uh, ke na len nakasu ma cinqa ma hin didijirama killen ka ma ke na ke hin umamu sababa cinqi sammu ke na kana ra ka ke uh, ammasi digni ke na le akbar hin dufu hormati ke na akka barbaadametti killeen uumamillee fayyummaa argate akkasitti ilmoo argatuudhaaf nu gargaaru jechuudha kanaaf cinqaa gara garaarraa of qusatu qabna jechuudha akkasuma hirriba gahaa argatu qabna guyyatti sa'aatii sadeetii s'aatii jaharraa haga s'aatii sadeetii yoo danda'ame rafuu qabna jechuudha hirriba gahaa nurraa barbaadamu kanurraa eegamu. rafuu qabna yoo qaamni keenna fayyaa ta'ee guutummaan qaama kennaa fayyaa ta'ee wanti hundi nagaa ta'e akkasitti wanta silaa barbaannullee argachuu dandeenna jechuudha kanaaf irrii bagaa rafuu qabna. ammas buna baayyisanii dhuguun midhaa qaba. Buna dhuguun akkuma faayidaa qabu buna yoo dhugu baayyeef nu ta'e akka dhiigni keenya malee dabalu godha. Akka hormaanni keenya hin godha. Kanaaf buna yoo guddate guyyaatti burcuqqoo takkaa fi lama caalaa dhuguu hin qabnu jechuudha. Akka ilmoo argatuudhaaf yaada qabnu ta'e bunallee ofirraa xiqqeessuu qabna jechuudha. Dhumaarratti dubartiin takka marsaa laguutti fayyadamtaa? akkamitti ulfaa'uu dandeettika jedhu doktoroonni garagaraa akka jedhanitti yeroo isiin laguu dhiqattee torbaan lama booda jechuudha guyyaa kudha afur irraa haga guyyaa digdamii tokkoo lamaan jidduu jirutti yoo fayyadamte carraa dahuu guddaa qabdi jedhameen yaadamaa hallahu ala mansaan hin beeku garuu fayyummaa qaama isii eeggate qaamni si fayyaa ta'ee ilmoon gaafa rabbi fidee dhufti rabbi argadhu jennaan hin argatti garoo.

ilmoon gaafuma marabbi jedhe dhufti garuu akka guyyaa dhiiga dhiqatan irraa kaase haga gaafa rabbi namaa kennutti carraa ofii itti fayyadamuudha nyaata madaalamaa nyaatu carraa ofii itti fayyadamu, fayyadamu ammas si wanta tokko tokko wanti jedhamu aadaadhaani Adal bu'aa buat apa kalaf tu tim fail lali nara ti faya mana? Ya ro abba mana kesani walau raftani jatun daftani kama kesan tokko garaa gadi debi ani mila ti kolkasa ni kasih ti cisa ni jadani le Rabbitu beeka Garuu akka aadaatti akkas jedhamee dubbatama. Kanaaf itti fayyadamaa isin jira. Akkasitti ammas nyaata madaalamaa nyaatu qabdanii hormaanni keessan akka hingogne yeroo laguun isin irra wanta ulfaata akka hinfuune fuune wanta ulfaata yookaan lafa ol fufuutan ta'ee keessan bakka afaas socho'a. laguun keessanillee akka isinirraa hin isinirraa godha kanaa fi wanta ulfaattullee yeroo laguu qabdanitti itti fufuudhinaas jira kanarraa ka hafee rabbirratti tawakkula godhaadhaa inshaalla hisniif qabata ilmoo kanamaa kennu rabbi ilmi namaa sababaa haguuma ta'e sababaa godhamalee kanamaa kennu rabbi naawwaarraa ilmoo argachuu barbaadu hundaa rabbiin ilmoodhaan haa badhaasu rabbiin haa qananiisu inshaalla viidiyoonarraa. kana fakkaata yoo jaallatan like share comment subcibe gochuu hin dagatina obboleewwan keessaniif illee share godhaadha haaraa fayyadaman agaa viidiyoo biraati walitti deebinutti gaaffii yoo qabatan karaa komantii jalaatin naaf kaa akkasuma yaadas yoo qabatan naaf kennaa karaa jalaatinis niin jedha nishaalaa har'aaf as alaamaaleykum wa rahmatulahii wa